Salaamun alaikum warahmatullah. Kun sagantaa keenya keessatti kan seenaa Andalus laalaa jirrudha. Sagantaa keenya bakkuma itti dhaabne irraa itti fufna. Abdurrahmaan Annaasir dadhabbii duraan ture san gama humnatti jijjiire. Faca'insa duraan ture san tokkummatti jijjiire. Gadaantummaa uummata muslimaa tuffiidhaan ajjeefamaa turan san gama olaantummaa fi kabajatti jijjiire. Wabaddada dhalaama binuurin saaxicin yushriqu fi kulli samaa'i al-Andalus. Dukkana Andalus hagoogee ture san ifa adliitii fi haqummaatiin irraa saaqe jechuudha. Abdurrahmaan Naasir hunda dura wanni inni godhe hayyootaa fi ulamootaaf bakka kanne isaanii sadarkaa kanne ajaja isaanii dhagahuu eegale. Waxabbaqa alaa nafsihi qabla an yuxabbiqahu alaa shacbihi. Duuba gorsa ulamaa'iin gorsan ajaja isaan dabarsan hawaasaan kana godhaa je'ee ajajuun duratti ifiif gocha san itti dalagaa ture. Duuba hayyootaa fi ulamoota gurguddoo jaarraa isaa keessa turan keessaa nama Munzir ibnu Sa'iid jedhamu tokko ture. Duuba hayyichi kun gaafa tokko dhaabbatee khuxbaa godhaa ture. Wanni inni khuxbaa irraa godhaa tures warroota gamoo gurguddoo adda addaa qabeenya itti baasee ijaaree keessa jiraaturraa hi dubbachaa ture. Duuba Abdurrahmaan Annaasir inninis masara guddaa ijaaree keessa jiraataa ture qaba waan tureef dubbiin tun akka isaaf deemtu hubate. Khuxbaa guutuu caqaseetuma karaa manaa gale. Hogguu karaa manaa gale hojjetaan isaa tokko maal jeen? Saqaallicha kana maa aangoo irraa hin buusne, bar wanni inni khuxbaa gubbatti dubbachaa ture si qeeqaa ture je'ee itti hime. Duuba yeroo kana Abdurrahmaan Naasir maal jee? Amithlu Munzir ibn Sa'iidin fi fadlihi wa khayrihi wa ilmihi yu'zal? Sa nama akka Munzir ibn Sa'iid ka sadarkaa beekumsaatii fi khayrii adda addaa qabu kanaan an isaan minbara irraa fuudhee darbaa jee isa gaafate. Wamaa azalahu hattaa maata jedhan. Hanga Munzir ibn Sa'iid kun du'ee rabbii isaatiin wal qunnamutti takkaa minbara khuxbaarraa isa buusee hin beeku jedhanii irraa dubbatan. Duuba Abdurrahmaan Annaasir hoggaa gama aangoo dhufu wanni harka isaa jiru magaalaa Qurxubaa qofaatu harka isaa jira. Magaalonni hundinuu harka isaaniitii baatee mootota adda addaatiin hoogganamaa turte. Duuba yeroo kana Abdurrahmaan Naasir humna isaanii jabeeffate, magaalaa Qurxubaa tana ni tasgabbeesse, nagaya isii mirkaneesse. San booda waraana isaa walitti qabatee jabeeffachuu eegale. Duuba tarkaanfii isaa ka jalqabaa gama eenyutti taasise duula itti godhu gama Saamu'eel ture jechuudha. Saamu'eel kana sababa adda addaatiif filate. Tokkoffaa mootummaan mormitoota naannawa san jiran keessa irra jabaan isa. Lammaffaa nama amantii Islaamaa lakkisee murtaddii taherraayi. Kanumaaf kallattumaan gama Saamu'eelitti duuluu barbaade. Abdurrahmaan Naasiris waraana isaa qabatee bara hijiraa 300 irratti Saamu'eelitti itti duule. Itti duulee injifannoo cululuqaa galmeessee magaalaa Jayyaan jedhamtu to'annaa isaa jalaa baasee if jalatti deebisuu danda'e ture. Haa ta'u malee kanaanis humna Saamu'eel cabsuu hin dandeenye ture. Ammaas qaallichi humna guddoo akkasumatti gargaarsi biyyoota adda addaatirraa dhufaaf ture. Sana keessa biyyoota Nasaaraa naannoo san jiranirraa gargaarsi ni dhufaaf. Akkasumatti biyyoota Maghrib mootummaan Faaximiyyaa achi bulchaa tures isaan kana ni deeggara ture. Kanumaafuu humni isaa laaftutti humna cabxu hin turre jechuudha. Yoom kana qofa magaalaa musliimaa tan taate Ishbiliyyaa irraayis deeggarsi adda addaa Saamu'eeliif godhamuu eegale. Yeroo kana Abdurrahmaan Naasir taa'ee yaadu eegale. Maal naa wayya akkam haa godhu jee yaade. Yeroo san maal yaade Abdurrahmaan Naasir magaalaa Ishbiliyyaa tanatti duulee isii tana harka isaa jalatti deeffachuuf karoorfate. Maaliif jennaan magaalaan tun bikka istiraatiijik taatee jirti. Lammaffaa irratti waraanni magaalaa kana keessa jiraatu ka hoogganaa magaalatiin durfamu waraana lakkoofsaan hedduu ta'e waan qabuuf Abdurrahmaan Naasir isii tana fudhatee to'annaa isaa jala galchuu barbaade. Duuba akkuma karoorfateen waggaa tokko booda magaalaa Ishbiliyyaa tana if jalatti deebisuu danda'ee ture. Wabidhaalika qawiyat shawkatuhu. Saniin humni isaa jabaattee duula itti fufe. Abdurrahmaan Naasir Yeroo kanatti gargaarsa Saamu'eeliif magaalaa Ishbiiliyyaa irraa dhufu addaan muruu danda'ee ture. Akkasumatti kallattii hundaan marsee gargaarsa Saamu'eeliif biyya Maghrib irraa taasifamu, akkasumatti gargaarsa mootota kiristaanaa naannoo san jiraniin isaaf taasifamaa ture addaan muruu danda'ee ture. Duuba kallattii hundaan gargaarsi irraa dhaabbannaan, malli isaatti dhiphannaan, Saamu'eel yeroo kana Abdurrahmaan Naasiriin maal jedhan, nagaya na godhi je'ee isa gaafachuu eegale. Abdurrahmaan Naasiris nama siyaasaa beeku, fageessee yaadu waan tureef hin dinne, gaafii tana isaaf nagaya kanne. Yeroo kanatti Andalus tun bakka jahatti adda qoqqoodamtee turte. Toledoon mootummaa kophaa, Saaraagozaan mootummaa kophaa, biyyoonni birootis akkanumatti kopha kopha babbahanii turan. Duuba bikka jahan adda qoodamte tana keessa harka takka qofaatu Abdurrahmaan Naasir harka ture. Abdurrahmaan Naasir osoo haalli kanaan jiru, osoo biyyoonni Andalus keessa jiran hundi isaaniitu garii malee harka isaatii ala jiranii, murtii ajaa'ibaa tokko murteesse. Waraana isaa qindeessee qopheessee mootummaa Nasaaraa Liyoonitti erge. Duula itti bane, isarrattis injifannoo galmeessisee deebi'uu danda'e ture. Kanaan ergaa tokko hawaasa muslimtootaatii fi akkasumatti hooggantootaaf dabarsuu barbaade. Maal inni? Diina dhugaa jechuun, aduwwiin keenya ka dhugaa haqiiqaa nu asii walitti duulu kana osoo hin ta'in ummata Nasaaraa alaa taa'ee nu eeggataa jiru san jechuu ergaa kana isaaniif dabarsuu barbaade. Kanaanis hooggantoonni duraan isarratti fincilanii turan akka qaanfatanii if keessa deebi'anii if laalan godhe. Kanaanis jiraattonni biyya Andalus guutuun dhugaa haqiiqaan tun akka isaaniif iftu isaan taasisee, onneen isaanii jaalala namticha kanaatiif akka banamtu isaan godhe jechuudha. Turtii waggaa 2tiin booda fedhii Rabbiitiin Saamu'eel kun ni du'e. Bara Hijiraa 316 biyyoonni to'annoo harka Saamu'eel jala jiran hundinuu harka gama to'annaa Abdurrahmaan Naasir jala jiranitti deebi'uu dandeessee turte. Abdurrahmaan Naasir san booda sochii isaa tan jihaadaa hin dhaabne, itti fufe. Waraana isaa walitti qabatee mootota kiristaanaa naannoo san jiranitti itti duuluu eegale. Duula ji'a 3 tureen mootota kiristaanaa naannoo san jiran irratti injifannoo galmeessisuun, gaafa dadhabbii muslimtoota mootonni kiristaanaa kun lafoota isaan fudhatanii muslimtoota jalaa saaman, gaafa sanitti harka isaanii jalaa baasee to'annaa ifii jalatti Abdurrahmaan Naasir deebisuu danda'e ture. Duuba turtii jihaadaa waggaa 16 guutuu dadhabee laffa'ee dhiiga itti hurkee, waggaa 16 booda Abdurrahmaan Naasir guutuu Andalus takka godhee alaabaa takka jalatti isaan hiriirsuu danda'ee ture. Gaafa kana godhu dargaggeessa waggaa 38 ture. Abdurrahmaan Naasir duuba yeroo kana taa'ee addunyaa Islaamaa laaluu eegale. Gama khilaafaa Abbaasiyyaa hogguu laalu, khilaafaan Abbaasiyyaa dadhabdee naannoo Iraaq kana malee hoogganaa hin jirtu. Naannoo sanuu namoota adda addaatu isarraa bakka bu'ee bulchaa ture. Khilaafaan akka waan hin jirre ture. Gama kibbaa hogguu laalu, warri Faaximiyyoota, Shi'aan Obeydiyyoota biyyoota adda addaa fudhatanii hoogganaa turan. Taa'ee ilaale. Addunyaan Islaamaa kun khilaafaa malee akka jirtu amanuu eegale. Yeroo sana Abdurrahmaan Naasir Amiira al-Mu'miniina je'ee if yaame. Bara Hijiraa 316 irraa eegalee hanga bara Hijiraa 400tti khilaafaa Umawiyyaa jaamuudhaan beekama jechuu seenaa Andalus keessatti. Bara Hijiraa 327 irratti biyyi Andalus tun takkoomtee humna waraanaatiin sadarkaa olaanaa gubbatti hoggaa argamtu, waraana isaa 100,000tti lakkaawamu walitti qabatee Abdurrahmaan Naasir gama mootummaa kiristaanaa Nasaaraa naannoo san turetti Liyoonitti itti duule. Duuba haa ta'u malee gaafa kana duula kana gubbatti cabiinsa guddaa fi moomiinsa guddaatu uummata musliimaa qunname. Waraana 100,000 keessaa waraana 50,000 ol gariin ni du'e, gariinis ni booji'ame. Cabiinsa guddaan isaan qunname. Abdurrahmaan Naasir mataa isaa lafa qabatee waraana isaa kaafee 50,000 fudhatee gama Andalusitti deebi'ee ture. Duuba taatee tana booda Abdurrahmaan Naasir nama Rabbii isaatirraa abdii muratu miti. Abdii murachuun ammallee mallattoo nama Rabbitti amaneetis miti. Injifachuunis injifatamuunis waan jiruuf ni beeka. Duuba itti deddeebi'ee jara kan abdii kutannoo malee itti duulee bara Hijiraa 335 irratti mootota kiristaanaa naannoo san jiran hundaa'u hanga isaan jizyaa ni kafalla ja'an takkatti isaan itti duulee amansiisee ture. Hundi isaanii jizyaa kafaluudhaaf amananii walta'anii bara hijiraa 335 kanarratti hundi isaanii to'annoo isaa jalatti deebi'anii jizyaa isaaf kafaluu eegalanii turan. Duuba Abdurrahmaan Naasir hojiin isaa guutuun, jireenyi isaa guutuun jihaada qofa hin turre. Akkasumatti biyya jaaruun, biyya miidhagsuun ture. Madiinatu Zahraa jedhamtee isii beekamtu san namni jaaree bareechee isii miidhagse Abdurrahmaan Naasir ture. Inumaa bareedinaa fi miidhagina biyya tanaatirra namoonni adda addaa Yuurooppii kallattii addunyaa hundarraa dhufanii biyya san ziyaaruu turan. Yoom kana qofa magaalaa Qurxubaa tana bareechee guddisee hanga baay'inni jiraattota magaalaa sanii nama 500,000tti dhiyaatutti jechuudha. Akkasumatti laayibrarii guddicha magaalaa Qurxubaa keessatti argamu kitaabban 400 ol keessatti naqee laayibrarii kana faayee ture. Duuba gaafa san meeshaan piriintarrii wanni kanaa tokkollee hin turre. Warroota taa'ee harkaan barreessuun barreessisee maallaqa kafalee biyyi tun beekumsaan akka badhaatuuf nama shoora guddaa taphate. Walumaa galatti Abdurrahmaan Naasir biyya isaa tokkoomsee jihaadaan umrii isaa guutuu fixee biyya isaa miidheessee sadarkaa itti aantutti tarkaanfachiisee bara hijiraa 350 baatii Ramadaanaa keessa isaa manguddoo waggaa 72 addunyaa tanarraa du'aan boqote rahmatullahi alayhi. Du'a isaatiin booda maaltu ta'e waan jedhu kutaa itti aanu keessatti qabannee hawajji ilaallu ta'a. Salaaman.